jiraatotni magaalota godinaa harargee bahaa weerara daangaa mormuun hiriiraa bahan. Magaalaa calanqoo keessatti qabeenyummaan isaa kan TPLF kan ta'e salaam baasii lama irratti tarkaanfiin fudhatame. Magaalaa Cillaaqqootti oromootni 20 mootummaa naannoo Somaaleen hidhamanii dararamaa jiru. Magaalaa Jalduutti milishootni wayyaanee hawaasaa dorsaa jiru. Agabadaadaa Ashamaa harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii irraa oduu sa'aatii kanaa qabannee dhiyaanneerraa an Abdusalaam Hassan. Mootummaa wayyaanee fi milishoota abdii illeetiin biyya keenyatu weerarame, uummata keenyatu dhumaa jira, kun nurraa dhaabbachuu qaba jechuun guutummaa magaalota godinaa Harargee Bahaa keessatti mormiin uummataa adeemaa jira. Haala waliigala mormii uummataa ilaalchisuun waaheelli keenya Usmaan Ukkumee gabaasa addaa qindeessee jira. Gabaasni kunis oduu booda isiniif dhiyaata. Akka hordoftan gamanumaan isin affeerra. Godina Harargee Bahaa magaalaa Qobbootti qeerroon naannicha weerara daangaalee Oromiyaa humna addaa naannoo Somaalee fi deeggarsa mootummaa wayyaaniin uummata Oromoo irratti gaggeeffamaa jiru mormuun mormii isaanii dhageessan. Hanga gaaffin hawaasaa bal'aa deebii argatutti mormiin cimee kan itti fufu ta'u qeerroon magaalatti beeksisaniiru. Mohaammed Fantaallee dabalata qaba. Didda magaalaa Qobboo keessatti jalqabe mormii ho'aa fi dhaadannoo ajjechaan ilmaan Oromoodhaan garratti weerara poolisii addaa naannoo Somaaliitiin raawwatamaa jiru kun hatattamaan akka nurraa dhaabbatu jechuun qeerroon sagalee dhageessisaa oolaniiru. Mormiin kunis fulbaanaa 12 ganama subii sa'aatii 12 irraa kaasee hanga galgalaatti finiinaa oleera. Akka jiraatan achirraa dubbisnee yaada OMN laateetti diddaa kana ilaalchise qeerroon magaalaa Qobboo daldalaa Jimaadha. Nama Hasan Barree jedhamu kan Jimaa Qobboorraa gara jijjigaatti geessu Jimaa Dooniyyaa 200 ol ta'e jalaa baasanii firfirsuun mormii dhageessisan. Namni Hasan Barree jedhamu kun duulaga baala gannaa marsaa lammaffaa dabree irratti nama Jimaa Dhoksaadhaan fuudhee jijjigaa ergaa turee fi mormiin gabaala gannaa magaalaa Qobboo keessatti akka hin milkoofneef nama uummata keenya irratti shira dalagaa turedha jechuun jiraattonni saaxilan. Akkasumatti ganama sa'aatii 12 irraa eegalee magaalaa Qobboo keessatti jechuudha. Falmii cimaatu adeemsifamaa ture. Ajjechaan uummata Oromoo kan daangaa jirru haa dhaabbatu jechuudhaan bifa saniin akkasitti mormii isaanii gadi saawwame. Jimaan Qobboo keessatti baay'inaanii beekee Jimaan Qobboo irraa fi naannoo jijjigaa seenaa ture. Amma dura Jimaa san hunda akkasitti jechuudha. Ispaaltii daandii. Hundaan balleessanii Jimaa Somaalticha tokko Somaalticha magaalaa Qobboo keessa jira ture. Somaalichi Hasan Barree isa jedhamu Jimaa ergaa ture yeroo guddaa lagannaa sanii biyyeeti mormaa ture. Inni biifataniin akkasitti mormaa haala addaa gaggeessaa ture. Ammaan kana Jimaa mana isaa keessa Jooniyaa 200 fagoo kan hidhamee taa'u baasanii guutitti jechuudha. Mazgaba karraa balleessan galmi hunda bakka ciranii haala saniin akkasitti baay'ee bakka magaalaa ilaangaa ammaan kana. Namni kun lammummaadhaan Somaalidha. Kana malees sochiilee qabsoo magaalaa Qobboo keessatti hawaasaan gaggeeffamtu Somaalotaaf basaasa. Kanaafuu qeerroon tarkaanfii qabeenya isarratti fudhachuun namoota akka isaa birootiif barnoota laatan. Nuti diinni keenya ifaan ifaan humna addaa poolisii Somaaliitii fi bobbaasaa isaanii abdii illee malee hawaasa nagayaatii miti jechuun qeerroon yaada isaaniitis ibsatan. Sababa mormii kanaatiif jecha yeroo ammaa konkolaataan gara magaalaa Qobboo seenuu fi bahu haalan sakattamaa waan jiruuf namoonni keenya hojii konkolaachisuu irratti bobbaatan of eeggannoo akka gootan jechuun qeerroon dhaamsa dabarsan. Garuu sababa mormii kanaatiif qaamni poolisii addaa naannoo Oromiyaatii fi poolisiin Oromiyaa miidhaa humaatu hin dhaqqabsiifne. Dhaadannoon qeerroon geggeessites poolisiin addaa naannoo Oromiyaa daangaa Oromiyaa kabachiisuuf hawaasa jala hiriiruu qabu. Uummanni keenya karaa kamiinuu tumsa walii godhuu qaba. Daangaan keenya eegamuu qaba. Dhiigni obboleeyyan keenya daangaa irratti dhangala'aa jiru fala argachuun dirqama jechuun guutuu magaalattii keessatti mormii godhan. Yeroo sanitti horii bittinneessaallee waan tokko hin dubbanne rakkoon tokko nuumamne isin hojii jirraa jabaadhaa jennee nullee jajjabeessame. Milishaanis kan keenya poolisiin Oromiyaanis kan keenya chaatturan ijoolleenis yeroo sana qeerroon waan tokko bakka isaa wanti rakkoon uumame hin jiru jechuudha. Ilaangaa ammaan tanaa tanaa daandii makiinaa fakkaataati. Dabarsaa jiran daangaa ammaan tana. Qeerroon Oromoo uummanni keenya daangaa irraa dhumaa jira. Hanga dhumaa cina dhaabbannaa jechaa jiran qeerroon hanga amma. Dabalataanis uummanni keenya guutuun waan dandeenyuun bakka jirurraa mormii dhageessisuun hawaasa keenya daangaa irratti hiraarfamaa jiraniif tumsa Oromummaa godhuun dirqama akka ta'e qeerroon magaalaa Qobboo dhaamsa dabarsan. Bahaa Oromiyaatti mormiin uummataa jabaatee itti fufe. Magaalaa Calanqoo keessatti konkolaataan qabeenyummaan isaa kan TPLF ta'e salaam baasii lama tajaajilaan alaa taasifamaniiru. Badrii Yoosuf dabalataa oduu kanaa akka itti aanutti qindeesse.
Baha Oromia magala chalanko khesati mormin dangan wal kabate jabate tibu fejram. Mormin ummata mufin gutame godin hararge baha magalota akka chalanko kobbo dadarifi awadai kesati akkan hammate khanjiru erotawu. Magala chalanko khesati ammo salam bas lama dabalate konkolatan botte wabaha tokkos tarkan fi kairotin chachabani jiru. Konkolato nige jiba salam bas lama tarkan fi kairotin magala chalanko khesati halelaman kannen. Abumman kan lammi Tigray akka ta'e beekamaadha. Bulchiinsi magaala Calankoo fi poolisiin Oromiyaa mormii ummata magaala Calankoo kana humnaan ukkaamsuuf yaalanis akkatti milkaa'in beekamee jira. Mormiin magaala Calankoo keessatti jalqaba qeyroon eegale kun hawaasa bal'aa kan hirmaachisee yoo ta'u bakki lafa magaalaa Jimaan irraa gara jijjigaa ergamus cufamanii jiru. Kaleessarraa kaasee baha Oromiyaa magaalota hedduu keessatti mormiin ummata daangaa weerarameen wal qabateetti fufee jira. Magaalonni akka kobbo awadaa'ii fi dadaris mormii ummataatiin raafamaa akka oolan gabaasaaleen dhaqqaban ifa godhu. Godina Harargee baha aanaa cinaaqsanitti jiraattotni hiriira bahuun mormii isaanii dhageessan. Hiriira mormii kanaanis jibba mootummaa wayyaanee irraa qaban guyyaa hardaa ibsachaa oolaniiru. Itichaa guddataa dabalata oduu kanaa akka ittaanutti dhiyeessa. Guyyaa har'aa fulbaana 12 bara 2017 odeeffannoon jiraattota godina Harargee baha aanaa cinaaqsan irraa arganne akka mul'isutti mormii fi jibbinsa mootummaa wayyaanee irraa qaban bu'uura godhachuun jiraattonni magaalaa cinaaqsanii fi naannoo ishee diddaa fi mormii isaanii mul'isaatti akka oolaniidha. Diddaa fi mormiin jiraattota kanneenis sarbaminsi mirga namoomaa kallattii garaagaraan isaan irratti fe'amaatti jiru deeggarsa mootummaa wayyaaneedhaan waan ta'eef nurraa dhaabbachuu qaba isa jedhu irratti akka fuulleffates warreen hiriira kanarratti qooda fudhatan OMN'tti himaniiru. Jiraattota magaalaa cinaaqsanii fi naannawa magaalaa cinaaqsan kan jirudha. Mormiin isaanii qabsaa'an malee bilisummaan hin dhuftu hajjuu fi ajjechaan mootummaa wayyaanee nurra gaggeeffamaa jiru haala nurraa dhaabbatu. Hidhamtoonni siyaasaa Oromootiif bilaash kan hidhamanii mana gaatti tortoraa jiran haala nurraa dhaabbatu hajjuu dhageessisaa turanii jechuudha. Gareedhaanii hiriira baanne itti qophaa'anii fi kalee gargala jechuu hojjettoonni mootummaa hundi parsantaajii damooza isaanii irraa miidhaa isaanii irraa uummata kan ittiin dhaabbachuu uummata biyyi koolisiin xixiqqitu kan ittiin dhaabbachuu qabu jennee murteessineeti kan wanti kun kan taasifamu jechuudha. Gareedhaanii jechuudha. Kanaafuu gareedhaanii hawaasa guutuutti kan jiru jechuudha. Hiriirri haa ta'u wayita hiriira baatan kana yeroo adda addaa kutaalee Oromiyaatti gaafa namoonni karaa nagaa hiriira ba'anii wanti amaleeffatame namoota hidhuuni reebuuni kunin baay'ata. Tarii naannoo godina Harargee baha aanaa cinaaqsan kanatti waan akkasii wanti mudate jira laata? Hanga ammaatti namoonni hidhamee wanni ijaan hin jiru. Kana booda irratti deemanii dhammalee hanga gabaasa kanatti namoonni hidhamee ijaan hin jiru. Namu amma eegaa hiriirri bittinnaa'e booda poolisiin oroo bittinnee isaadhaa magaalaa keessa deemaa jiranii. Jiraataan magaalaa cinaaqsan itti fufuudhaan akka OMN'f himanitti mootummaan wayyaanee ta'e jedhee itti karoorsee uummata Somaalee waliin walitti nu buusuuf yaalaatti jira malee nuyi baroota dheeraaf nageenyaa fi jaalalaan wal kabaja guddaan uummata waliin jiraanne akkasumas waan gaarii fi hamaa waliin keessummeessaa turredha. Erga jiraniin booda gochaa sirni wayyaanee amma nurratti raawwachaa jiru gaarii miti jechuudhaanis mormii isaanii dubbataniiru. Sirna bulchiinsa wayyaanee fi gochoota cigaasaa sirnichaa mormuun kun aanaa isaanii keessatti qofaa osoo hin taane aanaalee godina isaanii keessattis hedduminaan akka gaggeeffamaatti jirudha. Magaalaa olloota fakkeenyaaf Awwayyaa keessatti Haramaayaa Calanqoo akkanatti baharalbii kana guutuu keessatti hiriirri gaggeeffamaa jira. Dhumaatiin uummata keenya irratti raawwatamaa jiru kun dhaabbachuu qabaa hayyuu ejjennoodhaan dhageessisaa turaniif qabeenya diinaatti irratti tarkaanfiin adda addaa fudhatamaa turan fakkeenyaa gubuu haa ta'u warra keessattuu meeshaa bitaafi turan jechuu liyyuu poolisiidhaaf meeshaa bitaafi turan warroota akkana kanatti yeroo rabsii ragannaatiif qeyroo doorsisaa turan warra kanarratti jechuu kan tarkaanfiin fudhatamaa turan. Wanti akka wanni hubatamuun irra jiraatu uummanni Oromoo saba biraa saba isaan keessa jiru tuquudhaaf fadhiidhaas hin qabu kaayyoo keenyaa mitiisi nuti hawaasa biraa wajjin jiraachuudhaaf feena garuu wayyaaneen namoota saba Soomaalee akka Oromoon miidhu jirtu godheeti kan labsaa jiru wanni kun kaayyoo keenyaa miti jechuudha. Namni dubbisne kun gara dhumaarrattis deeggarsi sabni Oromoo kutaalee garaagaraa jiraatan miidhaa isaan mudate irratti isaan waliin dhaabbataniif galateeffachuudhaan rakkoo sabni Oromoo akka waliigalaatti qabu gabrummaa waan taateef gabrummaa
kana tumuratti geessuudhaan bilisummaa oromoo fi walabummaa oromiyaa dhugoomsuuf irree tokkoon qabsaa'uun murteessaadha jechuunis waamicha oromummaa isaanii dhiyeessanii jiru. Oromiyaan guututti oromiyaan giddu galeessa guututti dhimmoota daangaa rakkoo keenyaaf hiriira kana bahuu isaanii baay'ee galateeffachuu barbaanna. Akka biraa itti fufiinsaan gaggeeffamuu qaba jechuun wayyaanee irratti hojii poolisii naannawa daangaa hundaa malee marsitee jirtu humna keenya firaa dhorkuudhaaf qophiidha. Gara golawaachuu isaanii illee seentee jirtu humna keenya hubannoo gahaa qaba. Lammii Soomaalii yoo ifi namni firii isaanii kan jiraatu taate akka qabaatan dhaamsa guddaa namaa dabarsuu barbaanna jechuudha. Ilmaan Oromoo magaalaa Cillaaqqoo jedhamtu keessaa sababa garaagaraaf jiraataa turan keessaa namni 20 qabamanii mana hidhaa keessatti dararamaa jiru. Godina Booranaa magaalaa Mo'eelee irraa kiiloomeetira 160 fagaattee kan argamtu magaalaa Cillaaqqoo keessatti ilmaan Oromoo tikfattoota ta'anii fi sababa hojiin achi deeman 20 mootummaa naannoo Somaaleen qabamanii mana hidhaa keessatti dararamaa jiraachuu maddeen gabaasaniiru. Akka maddeen keenyaa gabaasanitti namootni qabaman kunneen sababa takka malee kan hidhaman ta'uu fi yeroo ammaa mana hidhaa Cillaaqqoo keessatti rakkoo jabduu keessummeessaa jiraachuu dubbatan. Itti dabaluun maddi kun namoonni qabaman kunneen Shaashamannee, Nageellee Booranaa, Arsii fi kutaalee Oromiyaa garaagaraa irraa akka dhufanii fi sabni biraa gonkumaa kan keessa hin jirre ta'us dubbateera. Irra caalatti ammoo namoonni amma gidiramaa jiran namoota 20 mana hidhaa kana keessatti argaman ta'us ibsera. Dhimma kanaa qaama dhimmi ilaallatutti iyyannullee furmaata tokkos argachuu hin dandeenye jechuun komatu. Yeroo rakkoon nu dhuunfattee jiru kanatti warri oppiidootis callisanii afaan maratanii nu laaluun aantummaa ummataa isaaniitiif dhabuu mul'isaa jedhan. Rakkooleen wal fakkaattuun akkanaatuun biyyoota ollaa keessatti ilmaan Oromoo mudachaa osoo jiru. Hooggantootni oppiidootis ta'ee qaamoleen dhimmi ilaallatan fala tokkollee osoo hin barbaadin cubbuun dabaalamanii callisanii jiraachuun kan nama gaddisiisudha jechuun Faayizaa Eliyaas gabaastee jirti. Godina Shawaa Lixaatti aanaan jalduu yeroo dheeraadhaaf rakkoo humna ibsaa dhabdee rakkachaa kan turtee fi bara haaraa akka biyyaatti kabajamee dabre kanas dukkanaan dabarsine jechuun jiraattotni aanichaa komatan. Magaaluma kanatti milishootni wayyaanee hawaasa gaagaa jiraachuu maddeen saaxilaniiru Usmaan Abdullatiif. Godina Shawaa Lixaatti aanaan jalduu ifaa dhabdee rakkachaa jiraachuu maddeen gabaasan. Ifaan kun jimaata qoteerraa kaasee walitti dhaabbatee kan dhabamee fi hangarratti kan hin deebi'in ta'u himan. Ayyaana bara haree Itoophiyaa kana sabeeffattee guddinni wayyaaneen ittiin if dhaaddu magaalaa sanatti soba ta'uu jiraattonni kan hubatan ayyaana kana haal duree godhatuun illee ifaan kan isaaniif hin dhufin ta'uu saaxilan. Rakkoon ifaatuun kan isaanitti cimte ta'uu wayita himan namoonni rakkoo tana himatan ija siyaasaatiin ilaalamanii dhiibbaan kan irra geessu ta'uu addeessan. Akkuma jirutti ifaa maleedha kan nuti dabarsine guyyaa jimaata irraa kaasee hanga har'aa kanatti ifaan arganne dhaamadaan kan nuti dabarsine bakka namni dubbatee illee furmaata argachuu hin dandeenye namni yoo gadi ba'ee dubbate ta'e namni dubbate akka farra siyaasatti ilaallama namni dubbachuu dadhabeetuma manatti deebi'ee waan godhu dhabee haala fokkisaadhaan dabarsine bakka yaana. Safarammoo namni tokko dubbate galgala naanna'aniiti kan isaan dabadabaa jiranii waan jidduu darbee kana poolisoon. Irra caalaa namoota gurguddaa warroonni daandiirraa ba'anii too sa'aatii malee fa'a amma gara gincitii dhufanii manaarratti makiina irraa bu'anii galuuf deeman fa'aati kan isaan daandiirratti gombisanii dabadabaa jiranii. Gama kaaniin magaalaa sanatti milishaan wayyaanee dargaggoota yeroo barbaadde qabdee adamsaa jiraachuu fi nama halkan dhimma bahatuuf sosoo qabdee gidirsaa jirti ja'anamni kun. Keessummoota magaalaa Gincii farraa jalduu lixan fuula haree ta'uu isaanii qofaaf milishaan bakka buufata makiinaatti dhaantee hidhaa jiraachuu saaxilan. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irraa oduun keenya har'aaf jennee kan hanga ammaa ture nu hordofuu keessaniif galanni keenya guddaadha. Oduu waliin aan Abdusalaam Hasan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irraa sagantaaleen hafan itti fufuu isaan waliin turtii gaarii.